Jara keenya assalamu alaikum akkam naguma fayyaadha. Kun Sheek Abbuutaa Abbaa Kitaabul Jismiiti. Waan takkaatu na dhibee gaafinatti ta'e. Hayyoonni keenya beektonni keenya irra guddaan abuu dubbii abaluu dubbatanii midhiisaa jedhaniiti durriyyee lafa balleessaa jirti. Dubbii maama bayaan irratti taate tun baay'ee na ajaa'ibsiiftee nallee aarsite akka nama tokkotti. Nama tokko maallaqa fuudhiyanii waadaa naqanii fuusisanii eegasii booda jalaa usuu jechuun hagam takka akka gartee namni walirratti amanuu rakkatu fuulduraaf baay'ee nama dhiba. Garuu obboleessi keenya kan maallaqa san kafalee galatuumin siin jaasumaanii itti aansuudhaan ustaannilleen kabajaa wajjin intala dhalaa akkasitti abaaruun dhorkaadha. Abaarsilleen haraami. Atilleen gattuufii fi warri gaa waan kana duraanuu walitti oofaa jirtan ustaadallee araarsaa qabbaneeysaa waliif fidaa isiniin jenna. Addunyaa durriyyeen bulchitu keessa jirra waan ta'eef nagaan jiraadha. Hey, mama keenya mama bayan. Mama bayan kun maki orotu kastirraa gannaa buusu jeeffanne suu deema guutuu mana fide gurbaan kun. Qo'ata mata gista kaffanne suu qabda jirtu iyyuu qabna sababa keetii lubbuu oromoo guutuutiin deemuutiin jirtu obboleessa kiyya. Hay. Ati qo'ee nama quraana islaamaa kadhee waan qabrii keessan nama eeggatus ni beeytaami. Anamma mama bayan fajjeesaa wallaa jee yaadu. Maaliif ni beeytan ijoollee teenya? Nama quraana kadhee fi namni quraana kadheen tokko miti. Jaahila kanaatu ifa jeessa malee namni quraana kadhee akka namni qaxala nabsii ta'u ni beeka abbaa. Qabrii booda maaltu jira? Qabrii dura maaltu jira? Addunyaarra maaltu jira? Waan samiif dachii waan kuma qabuuf ifin fannisu. Maammi shaakiyya namni ammaa nama irraanfataa iffanniftee osoo fiiduu katabatti zaachaan godhattee morma addatti geessee osoo iffannistu guyya tokko namni gaafa fannoo si dhiisee si biraa kuuti annaan hin boo'in. Laal gaafa qoosuu kaatee gaafa ifin fannisitee fiiguu kaate ablee lama fudhadhu takka keessa mirgaa takka keessa bitaa kaadhu ilmi namaa ammaan tana fedhu gowwaadha. Ilmi namaa beekaatti si dhiisa lubbuu teekisaa sin godhana biibi rabbiin beekaa shawwada tabaaf akka taphatti kudhadhaudhame jeeyyaadu rabbiin sii galtee ni beeytaame sii dhaqee itti fannise waan taateef. Kanaafuu ablee takka keessa mirgaa kaadhu ablee takka keessa mirgaa kaadhu akka rabbii gidee takka fuutee takka soo siraa buutallee takkaa siyaafa. Gowwa lubbuun taphate maami shaakiyyaa wallaan bishaan awwaa kanan dhugu. Hoy maalte amma lilleen jaahila fannisuun danda'a si galtee naaf hordaan olillee fannisuun dandeenya dhugaa rabbi. Garuu maama bayan nama qaree namni gartee ifa jeese akkam akka ta'u ni beeka waan taateef hedduutti hin rakkatina. Mee amma si dhiira fannis gaaya. Yaa mama keenya dhuma si dhaltee cabee wallaa. Osoo musliimonni biyya lafaa kanarra hin jirre dhalli namaa hanqaaquu ajeessaa ta'eera. Hanqaaquun ajeessaa hin nyaatamu, hin gatama malee. Amantus amanuu baattus, jaallattus jibbitus. Musliimonni osoo biyya lafaa kanarra hin jirre iyyummaa fi doofummaan biyya lafaa dhaaleera. Iyyummaa fi doofummaa kan balleesse musliimota. Teekinooloojii jedhee addunyaa kan dhaalchise musliimota. Beekumsa addunyaa kana kan dhaalchise musliimota. Akkaataa itti qulqullina eeggannullee kan nu taasise musliimota. Qubee afaan Oromoo isa amma abbaan barbaade gudeedaa jiru kana kan boce musliimota. Musliimonni osoo biyya lafaa kanarra hin jirreeti makiinaa mootora hin qabne taati biyyi lafaa kun. Dhugaa jechaan jiraam. Dhugaa dhoksuun barbaachisu. Himuudha ifaaf ifatti. Himuudha bakka dhugaa dubbachuudha. Musliimonni waan quraannii fi hadiisi dubbate lafa kaa'e isaan immoo hojiirra oolchaa jiru. Hojiirra oolchaa jiru. Musliimni guyyaa tokko si inaafee hin beeku. Si jibbee hin beeku. Si tuffatee hin beeku.
iddoo gadiisii kennee hin beeku. Bakka ati argadhu maashaallah yooti dhabdeeoo maashaallah hin argatta. Arri bor miti siin jedha bakka. Musliimni yooti arra dhabdee arra dhabuun bor dhabuu miti. Jabaadhu ayizoo maashaallah boriin argatta. Boriin jijjiiramta. Boriin guddetta. Bor nama taata. Bor ofirraa haftee nama biraallee hin gargaarta. Miskiinallee hin gargaartaadha. Afaan duwwaa waa'ee quraanaa yookaan waa'ee hadiisaa sitti hin lallabu musliimni. Rakkina keessi gaafata dura. Obboleessa koo maal labde? Maal rakkinni keessi hin jedhee eegga si gaafatee booda sitti hima. Ilaa quraanni akkas jedha. Siin jedhanii sitti himu yoo sii ta'e itti amantaa yoo sii hin taane immoo hin dhiista bakka. Allaan guutuudha. Nama dhabe tokkollee hin qabu. Guutuu qaba. Garuu maal godhaga? Haa ta'uyyuu malee karaan dhugaan jireenya Iyesuus. Waa'ee kabajaa irratti hin dubbadhen. Waa'ee kabajaa irratti kan hin dubbadhe. Yaa kabaja isaanii, yaa jaalala isaanii, yaa tokkummaa isaanii. Bakka ati argadhu maashaallah. Ati dhabii maashaallah boriin argattaadha musliima biratti. Tuffiin hin jiru. Eenyuuf illee iddoo gadi hin kennan. Ati xiqqaa ta'e, guddaa ta'e, dhiira ta'e, dubartii ta'e bakka maashaallaadha bakka. Hinaaffaan hin jiru. Wal qeequun hin jiru. Wal tuffachuun hin jiru. Iddoo gadi walii kennuun hin jiru musliima biratti. Maashaallah bakka. Yoo musliima taate bareeddee fataa ettee danaa ettee takki gara masgiidaa gara salaataa. Quraana isaanii sirriitti affatanii qabatanii jiru sammuutti. Hadiisa illee fixanii. Kanaafuu musliimonni eenyuudhaaf illee fakkeenya ta'uun amantii kamiif illee fakkeenya ta'uun bakka Islaam salaam gaafa jennu ragaa wajjin Islaam peace Islaam love Islaam unity kan jennu ragaa wajjin garuu hin tuqin ittiin darbin yoo san sitti darbanii jaalala nattee gaafattee jennaan ishi bakka maashaallah bakka tichaallo dhiiseera bakka siin jedha musliimni qiimii garaa siin kaawwatu. Hin jiru garaan isaanii qulqulluudha. Irraan dubbatu musliimonni malee gadi fageenyaan dhaqanii qiimii sitti qabatanii nan balleessan jedhan bakka. Ati dhiifama jennaan bakka garaa qulqulluu dhiirriif dubartiin si dhiisu. Kanaaf hojii gaarii hojjennu. Zimedhanii namatti lallabuu qofa utuu hin ta'in isa namatti lallaban sana immoo hojiirra oolchuun baay'ee gaariidha. Afaan duwwaadhaan namarraa iyyuun hin barbaachisu. Afaan duwwaadhaan kadhannaan hin barbaachisu. Namni tokko osoo hin nyaatin lallaba kees kadhannaa kees gorsa kees hin dhaga'u. Dura waa godhiif nama.